Hordoftoota keenya, akkam jirtu? Baga nagaan gara YouTubeii keenyaatti dhuftanii. Viidiyoo darbe irratti sagalee eegallee sagalee gabaabaa wajjin ilaalaa turre. Viidiyoo kanarratti kan waliin ilaallu sagalee dheeraa ta'a. Sagalee dheeraa yeroo jennu, Afaan Oromoo keessatti jechi tokko sagalee dheeraa qaba kan jennu dubbifamaa booda yookiin dubbifamaa otoo jiraachuu baatees dubbachiistuu lama kan wal fakkaatu, dubbachiistuu wal fakkaatu lama yoo walitti taanee galee, jechi sun sagalee dheeraa qaba jennaani. Fakkeenya fudhannee akka ilaallu jechoota sagal bakka kanaa qabna. Jechi duraa jecha laagaa jedhu. Akkuma argitan laa booda a lamatu jira, gaa boodas a lamatu jira. Yeroo dubbisnu laagaa jennee dubbisna. Ittaanee jecha dheeraa jedhu qabna. Jechi kun dubbachiistuu e lama dhaa boodaa fi qubee dachaa dhaa booda dubbachiistuu e lama, raa booda immoo dubbachiistuu a lama qaba. Dheeraa jennee dubbisna. Sagaleen isaa sagalee dheeraa jechuudha. Jechi kun sagalee dheeraa qaba. Ittaanee jecha maatii jedhutu jira. Maatii. Maa booda a lama qabna. Taa booda immoo i lama qabna. Jecha kana yeroo dubbisnu maatii jennee dubbisna. Sagalee dheeraa qaba jechuudha. Ittaanee kan asii qabnu jecha boonaa jedhudha. Boonaa yeroo jennu baa booda oo lama, naa booda aa lama walitti taaneet dubbachiistuun wal fakkaatu lama walitti taanee gala. Asitti oo lama walitti taane, naa boodas aa lama walitti taane, boonaa jennee dubbisna. Taanee loomii, loomii jennee dubbisna. Bakka kanatti immoo jecha booruu, booruu, booruu. Qoba qobaatti sagalee, jechi kun sagalee lama qaba. Sagaleen duraas dheeraadha, lammatas dheeraadha. Booruu jenna, walitti booruu jennee dubbisna. Ittaanee asii jechoota kaanirraa kan adda isa godhu qubee dubbachiistuudhaan eegala. A lamatu duratti walitti aanee dhufa. Sana booda daa, sagalee daa dheeraa qabna. Aadaa, aadaa jennee dubbisna jecha kana. Ittaanee jecha gaarii, gaarii, gaarii jecha jedhu qabna. Dhumarratti jecha dheedhii, jecha dheedhii jedhu qabna. Jechoota kana fakkaataa viidiyoo itti aanu irratti sagalee laafaa, jechoota sagalee laafaa qaban kan wajjin ilaallu ta'a. YouTubeii keenya subscribe gochuu, like gochuu hin dagatinaa. Namoota kaaniifis akka qaqqabu share godhaa. Nagaa ta'a.